Hordoftoota kiyya. Ani gaafaan gartee obboleettii tiyya ilmaan irraa fuudhee akka hin feete jiraadhuu je'eenii mana obboleessa hin eeguu jalaa isii fuudhee gaafaan mana galchusan ellaanuu hin eeguudhaaf. Wanni kun hedduu takka karaa bana ta'eef beekadhu. Fursaa nagayaa sibira dhufee hangana bira dhufte sibira dhufee jaami hangana bira dhufte kanarraa asii fide qofa dhugaa waasii godhe si fajaajeesse faayinii irra waa godhe. Haati afuufe faayinii sii kan hadi jaalajee sanuu maaliif si godhe akka ati na biraa hin deemne akka ati akhbaara caalaa naa kan tuufee si godhe yaada kana. Wanni hagaan argitee na dhufe miidhaan caalaa ta'e argitee obboleettii ta'e. Ani hakkinni kiyya caalaadhaa caalaan harka deebisuu fadhaa malee namaan miidhaa anaa jettu nagartee. Hin agarre. Hin agarre as keessatti maalli caalaan bultii ofii keessatti deebuu qaba dhimmi kiyya guddaan. Caalatti deebi'uudha. Caalaan abbaa ilmaa kiyyaati. Tajaajila taatee jechuudha. Asirratti miidhaan immootu isiif inabuuf yookaan immootu caalaaf irra geessiti. Waan argite akka illee hin jirtu wanni alaa jedhamuu fi haasofni biraa immoo waan birooti sun kijibaa. Tana atis bar dhufteetuma qaamaan intalli sun akkanaati jettee na arrabsu turte. Qaamaan hangana bira dhufin takkatti dhugaa kiyyan amanne. Dhugaadha yeroo ala jiru. Saayisiin tun dhagee Maamad maaluma isii barbaada obboleettii tiyya tana ilmaan sadii hirkaa qabdi aniin kun takkaa masluufa isaan hin gaafanne waliin guddisu jira ilmaan lama waliin guddisu jiraa fi maaluma barbaada dura dhaabbannaa dila kana gootisiin. Bakki guddoo guyyaa tokko tuuttoo takka gootee fi beektu guyyaa tokko aanan tokko bittee fi bakki guddoo barbaadu jiru bakka tokko bittee fi beekti na dhageessa. Isiin bultii obboleettii tiyyaa dura dhaabbachuu kanarraa ka'uu baatte taanaan hankimiyaa ayinabu an dawaa isiin qoraa fi niin qoraaf. Ona dhageessa Maamad isiin tu waan gariin hin qabdu. Ilmaan kana ilmaan shanyii badduu irraa dhalatteetti ilmaan akka ajaa'ibaa kanarra horrisu jirti. Kana ilmaaniin fuudha jee dhaqee achitti amma duraa jechuudha. Ati kuman qabdu. Waan meeqa afaan nama dubbannee na jettee nallee tumtee nallee dhoyte jechuudha. Godhiin isiin na goote anuma kana akka biraa bitta ilmaan hundaa godhiin isiin na goote tana jeetan maanii naasoo jee asirra ollee bulla malee waan dhumannee beekadhu. Hijaasan hunda waliin qabdee takkallee isii irraa hin boobtaa irraa hin boobtaa. Amma bari ifiin barbaaddee bari ifiin irraanfattee akkasiin na goote. Kana hunda irratti isiin waan dura dhaabbannaa kana gootu ni beektaa. Caalaa kana isii tanarraa adda murtee gartee salaataa ta'e bisin ajjeestee isii raafuu gootee caalaa kabiraa buusuuf. Arraas barus gaa obboleettiin tiyya. Sammuraa mataa kiyyaa. Wanni takka wanni isheen godhuu dandeessu hin jiru. Ana sababa ta'eef gargaarsa isiitiif hin ta'e beekamu. Eeyinabuuf hin gargaarsa ta'e isii mataa lafatti dura qabuu ture. Obboleettii jeetana miidhuu turte jechuudha. Anaa dura miidhuu ture kaa silaan anarraan tana gartee dilaa amata ammaan tanaa kana isii tana mataa dura lafa qabu baate firaa dhorkiti isiin naanuun geessu. Amma laal asirratti yaadni keessatti naagalee jira. Dura waan kanarraa gama argitee obboleettii caalatii fi akka obboleettiin caalaa dhoorgaa jirtu bakka kanaan dhiibbaa jirtu waan irraa beekuun qabuu ture beekan dhugaa dubban. Ati beektu. Maal amma yaada bareedaa naa kaafte garuu waan akkanaa kana dalaguun qabdu siin dhugaa yoo dubbanne maali abbaa fedhaa ta'u bultii obboleessaa yookaan obboleettii ta'eetii yookaan saayiba abbaa fedhaa ta'u bultiin beekan bittaa gurgurtaa bakka magaalaa dhaqxee raawwatu bultiin bultiidha. Bakka kana keessa akka dhaabbattu amma illee obboleettii takkaan. Suuqasee ta'e kan alaa kafii kan itti dhuftee seentu jettee daa'imatti illee muka mulawwaa kan itti daa'ima illee taphaisu maal na godhe. Ani arraan tana gartee waan obboleettiin tiinaa jechuun hundaa'u jala deemu didee xiyya fayyadamee allaanuun isii duuba kanaa du'aa inni godhu yaa rabbii xiyyaa farsaa itti naa kaasi akka isii tana manannatti hin deebine naa godhettee du'aa inni godhu jirti isin. Kanarraa akkumaan gartee ani obboleettii tiyya manaa baafate akkumaan bultii isii diigasanitti kana fayyadamu jirte inni kun carraa kana fayyadamu waan jirtu akkumaan gartee isii baasanitti arraas dura bu'ummaadhaan akka ajaa'ibaatti bultii isii yookiin ta dur caaltutti isii deebisuu ta'a ani anuu afarsaadha akka itti afarsuu ture isin na beeyti itti deebisuuf hin ta'an arguuf jiraattan isin hordoftoonni akka namanne eegaa waan hin hojjechuu ta'u. Hedduu takkaan gammadee akkama haasawati haasawatu kanarraa. Gammachuu gana gammachuu ta'e hoggaan gartee hojii tiyya afaanii miti. Arra obboleessuma kiyyamoo nama biraatii akkana jiru kun jeetiin hedduu takka waa meeqaan dhagahamu jira caljee akkana taa'u kanaaf gammadee yoo dhugaa fe'e. Haaraan anaaru jiru bara. Dhageeffadhaa hordoftoota kiyya. Gaafa sababii obboleettii tiyyaatti jecha akkasitti diinana bittee nabuuf caalan
maallaqa hidhanna darbanii na cafaqanii irra siqanii qaamni kun jiru tokko ilaan gammaatu nan qabu maallaqa qarshii 12,000 dooraa lan kasaaree jiru sababa waan kanaatti karaan ittiin anaara ba'u ta'u sadaqaa hasii ta'u maalleen ka dachaa kana meeqaa maal sadaqaa naa ta'a maal kan sadaqaa waan aara kana sababii kana si fayyisuudhaaf waan kana hunda dachaa yoo nan hin fayyifne anna fayyifnaan kun baanaa kan qabu sillee fayyisee ifittillee dawaa ta'e anillee fayyisuu hin baanne anu afarsaa mitiin sin jechaa jira hijaa adda addaa amma takka lama ettee na billugu jirti duraanuu naa hime bilisa kiyya badhaasan yaa dhaabbadhu diinaan ulaallata obboleettii tana kanatti ummata dura matan lafa gadi hin qabini bultii masii tana keessaa jiraattu duratti asuma jala kunuunsa asuma dura eeyna dhaabbadhu isii tana tuqni kanaan jee lakki boodee mati si beekaa miti jee bultii si ogituu keessaa baasee haalaan jechuun irra caffaru jirti caalaa fi isin irra caffaru jiran jechuun sunis gowwaan hoolaan lakkeen obboleettii خيان قوان ولان سنيس قالوا ما يصير جلدي ما بلتيسا أو قطو إفديجي وما يصير جتون فنيسودا خيسي مختي دودمت أتي واحد دوان سنة وتجاجنا تسيني وملء مهلا أتكو بانك بتاني نكو بانك بوجرة أبليتي أنت لا تجارة أبليتي سجا أبليتي سجا أبليتي سجاني أنت لا تجارة تنسفو ساجتين يوم على هاي جت مجرد من مالك كبان مالك إني سإلمان ثاني بقول جروخون مالك ثاني تبغى يسام مررومتي مالني كره جولة كان تجارة اللي أنت لو تجارة تسيفوسا أنت لدن ورا سيري ورا خبجان كم ورا سيري ده إيه هذه بقى خنا إيه خنا ورا أنت لا سجل أفضته لقي أما مسواني جني مجرد كرار نقبته متريس ميلك يبغى يراس نقبتين الرجل تابر بونو مان namni qabeenyi ilmaan caalaadhaan nyaachuu jiran qoonqoon ilmaan caalaa masruufni ilmaan caalaa eessaa dhufu jira qabeenya keetii bar qabeenya kun dhagee amma sinimaa namicha mataa mooduu tokko hojii jira eena buufi caalaa bira ramzii kana eena buun eegaanii fi caalaan naa fayye ati kaameerumaa Huseenii mi'attee raffiftee taa'uun jirtu baxxaanii har'a keessa amma baxxaanii san jalaa ramziin ni ba'a waan inni isa godhu jira dhugguus arkuu jira Bollaba qolloftee namicha mataa mooduu sanoo jala dalagaa ها نمشي متى مولو قد جت سوني حسين ايوه مقاساتو يا مون فدو دغيتي سامل ني بيخ ما غرغارو جران سي انت محمد الرديس محمد بيختنا هذا إذا زرت محمد بيخ ول بيخ غرغارو ليجرو إسالي محمد يوندي غريتك ول بيخ كتي سانب بيخ ات إسا خرات كو غرتله اك كيلين سافودي بلا خطي محمد ايه إسا مالفين سنجا اك اني بروج خيدة دبو فينا كسغود سنجي مالف انسان caalaa deeggaree dhimma maaltu achi keessa naqee saayibummaa kiyya jeeti saayiba kiyya caalaan jee caalaa bira dhaabbatee caalaa marka isaan naa deema waan caalaan jee irratti naa deeggara amma sirra kamsi fakkaata Huseenii tana dalagu warrummaa erga dawaan ergameefiyyuu markaza ka dura irraa dhabanii fi dawaa sanuu erga dawaa ati kennitee san booda warri achi geessu baaba namicha mataa sallaa sanii keessa tanaa moonini fi isa eeggannaa godhii eegii jala dalagii Huseen siin jechuu jiruuf maaliif hin jalqabe Hussein kanas yoo beeku baattelee namticha mataan hanga kanarra hin jirre isaan ilaali. Anumaa if godhe. Laali fiidiyoo keessatti. Sallootoon faayidaa takka waan hojjettu sin qabsan hafuura takka guddisa. Akkasumaanuu waan akka dhaggeeffata fayyamee ammallee tuffatin waan akka hin qabne karaarraa nama meessa. Isa dirqama eeggannaa jalatti gootee maaliif isa inni isaan hojii jire eeggannaa gootee jala dalagdee to'attee Hussein karaa kan bobbaa karaa kamiin seenaa Mahammadi katara hundanuu. قبيس مالك نبي خمامت أنك كم يساعد كتيمي إشارة أنا وين سيما أرني سخيس نجرا أراس نكبدا تانين أكنا مقبلتي تهتسرتي قوت تسيدامو أتي خنا الرجل هذا هدرات على كبدتاتي على نفي أتي ولد رفتن تانان أتي على أنا تهك هي الراخة فلتوسي أنا تجعل قافيس قوتوف وان ندري خنا رتوجته فيس ati caalaa qabdeetu mana bira fidura si afaan rabbiin fide taanaan zogaraa deemtu baay'oo gurii walitti agara taanaan bira kutin amma dura hilaalii jechuusi maaliif waan tana akka siite waan tana qabameetu margiteemi ni sin dahin harkaan qabiituma caalaa na bira fiti qabameetu maal akka na bira dhufu yoo kan harkatti laattanii dhooytan taate ani siifillee hin saamu an sababa keetti waan do'a siifin hammiladhe jeetin jira akkuma naayicha ta hammilattetti bakka takkitti tanaas obbolummaa keenyaa chaafta hammiladhu caalatti harkan laatin caala agarraan qabiina bira fiti qabamnaa miidhama takka malee dalkaa keenya naafeetii kun obboleeyyanii arra tabiyaa guddoo meeqanaa ta hammilatteeti arra hammeenya garaa kee keessa si jiru naayichaaf hammeenya kana liqimsitee taa'uun ijjette boggatichi qabdee jireessa naa bittan gaafas gaa miidhaa tiisan
rakkoon qabu tasanii Fayyisaati jedhiree sanaa. waan feete na gaafadhu ati almaa caalaa walitti deebifnaan.